Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jira jirtu hordoftoota YouTube channel Ekeap akkam nagaa qabdanii baga nagaan jiraatanii Ramadaan akkam ana biraa baay'ee bareeda. Baay'ee illee bara alanaa kanaan gubu simbiraa akkami. Egaa har'ammoo wanti qabadhee isiniif dhiyaadha jechuudha. Fakkeenyaa fi viidiyoolee garaagaraa kana jechuudha. Namni akkamitti hojjetataa jira fakkeenyaaf viidiyoolee asirratti amma argitanu kun sagalee beekaataniin cufee koopiraayitii muuziqaa irratti hidhamee jiru koopiraayitii waan YouTube irratti nagaatuuf fakkeenyaaf baay'ee dhagaa viidiyoolee ajaa'ibsiisoo namni waan baay'ee hojjetaa jira jechuudha. Aappii sana sin agarsiisa. Kunoo waan akkanaa kana hojjedhee yeroon Facebook irraa gadhiisee namni baay'ee kolfa. Bakka waan baay'ee namatti tolu qaba walumaa galatti aappiin kun jechuudha. Fakkeenyaaf suuraalee ajaa'iboo viidiyoo namni TikTok irratti ta'ee bakka hundarratti gadhiisaa jiru jechuudha. Kanuma keessaan hojjetama aappii kana keessaan hojjetama jechuudha walumaa galatti kun akkuma isin argitan jechuudha. Isaan sin agarsiisa. Diskiraapshinii viidiyoo haaraa kana jalan siniif ka'a aappii sana jechuudha. Achi jalaa buufattanii rakkina hin qabu. Yookaan isa isin agarsiisuu nan danda'a. Walumaa galatti aappiin kun wanna baay'ee isin hojjechuu danda'a jechuudha. Sana dura jechuudha warri quraana bareedaa sagalee bareedaa dhaggeeffachuu barbaadan Alii Jaabir niitoorkii malee kan dalaguudha jechuudha. Isa kana Ramadaan kanaaf isiniif ta'a jedheetiin yaada jechuudha. Alii Jaabir jettanii barreessanii asirratti pilastoorii keessan irratti Alii Jaabir jettanii barreessanii isa keessaa inni sagalee qulqulluun isa kanaadha jechuudha. Sheek Alii Jaabir Fuul Qur'aan MP3 offline jedha. Niitoorkii maleedha kan inni dalagu. Sagalee baay'ee bareeda. Sagalee isaa waan ammas dhaggeeffachiisee YouTube'n koopiraayitii waan nagaafatuuf jechuudha. Gara aappii sanaatti yoo dabarfanne itti dabaluudhaanis immoo jechuudha yeroo Ramadaanaa kana Muslim Pro aappiin jedhu kun kan azzaanu aappii hundarra filatamaadha jechuudha. Keessa seentanii waggaa argitan waan baay'ee gaa ni beektanii. Yoo hin beeknes jechuudha warri hin beekne aappii kana fayyadama. Aappiin kun Muslim Pro baay'ee bareeda. Wanna hunda tasbiiha ni qaba. Qiblaallee sin agarsiisa. Zikrii adda addaa wanna baay'eetu kana keessa jira. Afaanota garaagaraallee jijjiirachuu dandeessanii. Lookeeshinii keessan irra keessanii naan bakka sin jirtanu naannoo sin jirtanu sa'aatiitti faxuuraa sirriitti eegee isiniif azzaana jechuudha. Aappii Muslim Pro jedhama kuni irra caalan keessan ni qabdan jedhee yaada. Garuu aappiin kun filatamaadha jechuudha. Gara barnoota keenya irratti yoo dabarfannu kunoo aappiin kun isa kana jechuudha. Isuma asirratti argitan jechuudha. Gaafa seentanii ni buuftanii waa tokko rakkina hin qabu. Irratti buuftanii kunoo wanti isin barbaaddan irraan gadeedhuma kanarra jira laa waan haaraa waan baay'ee irraan gadee kanarra jira. Kunoo akkuma argitan kunoo waan baay'eetu kana keessa jira. Isin seentaneeti jechuudha. Waan isiniif ta'u filattan jechuudha. Waan baay'ee jira. Gaa wanna ajaa'iboo viidiyoo nama kolfisiisu waan adda addaa walumaa galatti aappii kana yoo bu'attan wanti namni miidiyaa hundarra gadhiisaa barreeffamoota garaagaraallee haala diizaayina barbaadanitti isinii barreessuudha. Ani egaa yeroon ni gubataa yoon akkuma kanatti isin agarsiisa jechuudha. Qaxxitaa gara barnoota addaatti yoo dabarfadhu viidiyoo keessan jechuudha kan gaalaarii keessaa kan bakka biraatti waraabdanii fiddanii asiin cuqaastanii baakiraawundii isaa isiniif jijjiira jechuudha. Kunoo as keessatti jechuudha bakkuma amma seentaneen waan baay'ee namatti tolu baakiraawundii kana keessa iddoo barbaadan baakiraawundii iddoo isinitti tole cuqaaftaniinnaan sana booda viidiyoo keessa gaalaarii keessan keessatti geessaa kunoo bakka bareedduu akkanaa kana kaawwattan jechuudha hiriyoottan kiyya. Itti footoo yoo barbaadan footoo baakiraawundii isiniif jijjiiree bakka bareeda isaa isin kaa'a jechuudha. Akkuma asirratti argitan jechuudha. Kunoo haala kanaan bakkoota babbareeda isaatu jira. Asirra isin kaa'a. Walumaa gala aappiin kun baay'ee natti tolee jira jechuudha. Baay'ee bareeda. Isa kana buufadhaan isiniin jedha. Ramadaana gaarii isiniif haa ta'u hiriyoottan kiyya gaafilee qabdan koomentii jalatti naaf ka'a. Isiniif hin deebisaan isiniin jedha. Nagaan naa tura. Laayik gochuun immoo hin dagatinaa hiriyoottan kiyya laayik godhaa viidiyoo kana.